Magartuu kichuu koo jecha ol ha'ee gad ha'een mandara kee naannessaa sin jaalladha siin jedhee sitti himuun naqaanessaa. Bareedduu koo yaa diimtuu diimtuu diiminni dammaa sin waamana dhaga'i dafii naaf kottu ammaa. Waadaa kee kabajeetan manatti si eegaa haadha ijoollee kootii taata ilman sirraa godhadha. Booka waliin unanna jireenya bareechinee abbaa gadaan eebbisnee manatti wal galchinee. Dafii naaf kottu lookoo morma soloolaa akka manaanan dhabneef anoo manan oolaa. Akka manaanan dhabneef anoo manan oolaa. Ansin jaalladha onnee kiyya guutuu nu waliin jiraannee inaaftuun haa baddu. Daqiiqaaf sekoondiin siinan gaggeeffadha alaabaa jaalalaas siinan ol kaafadha. Harka Rabbii guddaan bareeddee kuulamtee jalqabumaa kaastee naaf jecha uumamte. Hidda dhiiga kootiif lafee cinaacha koo situ marsee jira mirgaaf bitaacha koo. Naatoo qabeettii koo beektuu miira hundaa onnee kiyya keessaa qabda iddoo guddaa. Ati jaalallee kootii bareedduu michuu koo urgaa foolii birraa magartuu kichuu koo. Urgaa foolii birraa magartuu kichuu koo. Birbirsa muummee gubbaa eenyutu muree gad qabe jaallachuun duruu jira jaalala keen dadhabe. Yoo bareedina keetii simboo abaaboo birraa akkam godheen jiraadhaa an addaan ba'ee sirraa. Jaalallee koo faaya koo simboo qabeettii durbaa anis jaalallee keetii faara toleessi gurbaa. Teessoo kee godhatteerta walakkeessa onneef tiruu anarraa shakkii kaasi kan biraaf bakki hin jiru. Anarraa shakkii kaasi kan biraaf bakki hin jiru. Jaalala haqaaf dhugaa kan hin qabne sababa gamoo isa siif ijaare onnee kootu siif qaba. Qabeenyaa fi beekumsa simboo kee fi dandeettii sababa tokko maleen si jaalladhe onneetti. Keessa kiyya buufattee onnee koo na boojite funyoo jaalala keetiin har'a kunoo na hiite. Kan biraa sichi hin ilaalu magartuun koo danda'ee firii jaalala keenyaatu addunyaatti ragga'e. Suuta jedhee guddate osoo taakkuun safarruu jaalala keessaa baanee akka nun wal mararru. Jaalala keessa baanee akka nuti wal mararru. Jaalala ijoollummaan gara kiyya dhuftee onnee koo na seente balbala isaa cuftee. Miira kee hundumaan qalbii koo to'attee galma mana keetti onnee koo godhattee. Naatoo fulfina keen qalbii koo na fuutee ija kan koo keessa xop jettee na buute. Maal siif ta'u laata? Walaloo qindeessee yeedaloo itti baasuu ilillii koo jedhee mee ka'ee si faarsuu. Sumaaf booji'ameen kaase harka koo lachuu abiyyiin ari'ee immoo siin masaraa galchuu. Ati anaaf beekumsa hedduu na mararta akka gammee ayyaanaa jechoota kee jaboon keessa koo ijaarta. Waan siif godhu yaadeen nan dadhabeen furmaata gaaffii natti uumeen maal siif ta'u laata? Obsee koo beektuu koo giiftii jaalala dhugaa dhangaa jaalala keetiin keessi koo argatti nagaa. Siingitu anaaf eenyu tasumaa hin qabdu qixxee sumaaf suma qofaadha kan saaqee onnee koo lixee. Maarree maal siif ta'uree jaalalli kee na caale bara kam keessattillee hin barbaadu si malee. Bara kam keessattillee hin barbaadu si malee. Ilaamee sin jaalladha tokkittii koo yaa ishee uumaan badhaase. Weerarri jaalala keetii dhukkuba onnee natti kaase. Karaa kamiin haa ta'uu an danda'ee sin jibbu jaalala fakkeessaatiinis dibbee rukutee hin sirbu. Waadaa jaalala dhugaa waliif galleerra kakuu warra gaa'ela diigdus rabbi biyyetti haa makuu. Eenyu kan hin mo'amne miidhagina kee ilaalee anoo sin argachuuttananoo dinquu diyaas faacaalee. Ilaa akka gootu. Qoraanin deema jedhii gowwoomsi jara manaa kottu si eegaan jira bakka beellamaa sana.
iji koo karaa laalti si arguudhaaf dharraate furtuun jireenya kiyyaa si qofaatti rarraate. Sabboontittii baadiyyaa tiksituu aadaadhaaf safuu dhugaan si jaalladheera abadan sirraan hafu. Shurrubbaan kee dheeraa dugda keessa ciisa seequun kee tokkichi gadda meeqa kiisa. Wal'aansa kee barbaada onneen koo dhiiga cobsa ogeettii jaalala koo akkamiinan si obsa. Dhangaa jaalala dhugaa sumarraan dhandhamadha ijaan gaafan si arge dhibeerraan dandamadha. Giiftii guddisa tolte gameettii haadha danuu bir'annaa kana biraa waan si waliin badanuu bir'annaa kana biraa waan si waliin badanuu. Akka dheengadda dhufte baattee qodaa bishaanii har'as funyoo fudhadhu goonfadhu isaanii. Tokkittii waan ofii koo miidhagduu haadha surraa hin mul'atu hin sodaatiin homaa hin beekamu nurraa. Hawwiin si eegaan jira mi'ooftuu akka dammaa qalbii koo narrarraasinii dafii kottu amma. Qalbii koo narrarraasinii dafii kottu amma. Itti fufa.